uffattee gonfoo ulfinaan faayamtee mirga ilma ishee kan jirtu haadha gooftaa jaalatamtu uffata warqee uffattee gonfoo ulfinaan faayamtee mirga ilma ishee kan jirtu haadha gooftaa jaalatamtu. Ifaan guutamteetti biiftuu jireenyaan golgamtee ulfinaan mul'atti urjii samiirraa marfamtee jawwichi hin dandeenye balleessuudhaaf dhama'ee humna Waaqayyootu ayyaana isheedhaaf ta'e. Jawwichi hin dandeenye balleessuudhaaf dhama'ee humna Waaqayyootu ayyaana isheedhaaf ta'e. Uffata warqee uffattee gonfoo ulfinaan faayamtee mirga ilma ishee kan jirtu haadha gooftaa jaalatamtu. Ilmi ishee tokkichi jaalalaan hundumaa bitee bittaa diinaa jala boojuudhaan kan booji'atee deessee badhaasteetti ijoollee Addaamiin hundaa dubartoota keessa dhugumatti Maariyaam addaa. Deessee badhaasteetti ijoollee Addaamiin hundaa dubartoota keessa dhugumatti Maariyaam addaa. Uffata warqee uffattee gonfoo ulfinaan faayamtee mirga ilma ishee kan jirtu haadha gooftaa jaalatamtu. Siqqee sibiilaatiin hoolota isaa kan tiksu yeeyyeen akka nyaanneef daa'oo ta'e kan miliqsu isheerraa dhalate addunyaa inni fayyise warra amananiif boqonnaa gaarii qopheesse. Isheerraa dhalate addunyaa inni fayyise warra amananiif boqonnaa gaarii qopheesse. Uffata warqee uffattee gonfoo ulfinaan faayamtee mirga ilma ishee kan jirtu haadha gooftaa jaalatamtu. Ifaan guutamteetti biiftuu jireenyaan golgamtee ulfinaan mul'atti urjii samiirraa marfamtee jawwichi hin dandeenye balleessuudhaaf dhama'ee humna Waaqayyootu ayyaana isheedhaaf ta'e. Jawwichi hin dandeenye balleessuudhaaf dhama'ee humna Waaqayyootu ayyaana isheedhaaf ta'e. Uffata warqee uffattee gonfoo ulfinaan faayamtee mirga ilma ishee kan jirtu. Gooftaa jaalatamtu uffata warqee uffattee gonfoo ulfinaan faayamtee mirga ilmaa ishee kan jirtu haadha Gooftaa jaalatamtu.